Yookaan irree keenya irraa hin sassaabbannaa. Sana booda harka keenya gara Waaqayyootti ol qabna. Harka keenya erga ol qabnee booda an dandeessu. Yoo ati kufte malee sin fudhatu milkaa'inni. Milkeessaanis akkasuma. Obboleessa koo, adeemuu barbaadde kufaa ka'e, qeensi miillaa sirraa buqqa'uu qaba. Jilbisi luqqa'uu qaba. Addisi luqqa'uu qaba keessa bee. Akkam jirtu, dhaggeeffattoota daawwattoota keenyaa? Kun Yaayyaa Tube dha. Har'a akkuma beekamu har'a viidiyoowwan babbareedoo mammaraatu ajaa'ibsiisoo ta'an isiniif qabadee dhufeen jira. Eessayyuu naqinaa isiniin jedhaan, wajjin bashannanaan, wajjin bohaaraan, wajjin fu'a jedha isiniin jenna. Egaa eessayyuu akka hin deemne, warri maatii Yaayyaa Tube hin taane asumaan subscribe gochuudhaan maatii keenya akka taatan, akkasuma hiriyoota keessaniif share gochuudhaan akka hiriyoota keessan maatii keenya gootan isiniin jedha. Isinillee ammallee nunis isin bohaarsuuf, isin bashannansiisuuf dudduubatti deebi'aa hin jirru. Akkasuma nuuf immoo subscribe nu barbaachisaa. Itti fufuudhaaf subscribe nu gochuun keessaan nuuf mooraalii nuuf ta'a jechuudha. Gara viidiyootti dabarra. In nomine Patris et Filii. Akka saritti duteeti. Wow. Sareen irranitti dibaaru. Yaaddeettaa sanni akkas godhutu sagalee isa dhaga'anii isaan saree irranitti dhibaaru jira. Mudii qaba, mudii qaba. Hin danda'u, dhugaa Rabbi. Kun natti toleera, viidiyoon kun dhuguma koo egaa kun natti toleera innarraa viidiyoon kun. Gara viidiyoo isaa nutti dabara. Footoo kaara naan jedhi kan. Jibbita style footoo jibbita akkasitti kaanaan bakka kun nama baay'eedhaaf style kenna. ያኔ ዘጠነኛ ክፍል እያለን XXX ማለት የሮማውያኖች ቁጥር ነው ብሎ ነበር አስተማሪያችን ያስተማረን። ነገር ግን እኔ ዛሬ ጎግል ላይ XXX ብዬ search ሳደርግ ሮማውያኖች ራቁታቸውን ወጡ። Nama galteef kun, nama galteef. ወይኔ ግን በቃ እኔ እንደኔ አይነት ባል ያደለው ሰው አለ እንዲህ? ሴት እኮ ቀና ብሎ ኧረ በቃ በቃ፣ እሱ ሁልጊዜ ቀን በቀን ስለ ባልሽ፣ ይሄን ባልሽን ማወቅ እንዴ ፈለጉ። ከሁሎቹም እኮ የተለየ ነው። በቃ ሴት ቀና ብሎ አያይም እኮ ነው የምላችሁ። እውነት ይኸው እንደውም መጣ የኔ ጌታ፣ ና ና። በማለዳው ጀንበር በማለዳው ይከተላት ጀመር ልቤ እንግዳው። Yaadditai kan jedhee yoo nama ilaalu babanaan yoo jedhee yoo nama ilaalu durban ilaalu bakka. Mucaa ajaa'ibaati. Nama ajaa'ibaa eeddeeraati gaafa namni uleedhaan sitti dhufu. Namni garuu hin qoosa, namni garuu qoosaa akkam akkamii qoosutti kee jedhee jedhee akka an keessaan qabu isa kana waan hin jedhe hin qabu, qoosaa kana keessaa waan an keessaan qabu waan hin jedhe hin qabu. የደወሉላቸው ደንበኛ ሻወር እየወሰዱ ስለሆነ እባክዎ ጥቂት ቆይተው ይደውሉ። ኧረ እባክሽ እኔ ሰዓት የለኝም። ደንበኛችን፣ እርስዎ በዓመት አንዴ ስለሚታጠቡ የሻወር ጥቅም አይገባዎትም። የማላውቆት እንዳይመስሎት። አንቺ ምንድነው ትርፍ ንግግር የምትናገሪው? ውኡቴ ውኡቴ፣ ደንበኛችን ገና ዛሬ የ5 ብር ካርድ ሞላሁ ብለውማ እንዲህ አያሽቋልጡ። ነግሬሻለሁ አንቺ ሴትዮ። ሴትዮ፣ ደንበኛችን እኔንማ ሴትዮ አይሉኝም። እንደውም ድሮም አውቆታለሁ፣ ክብር አይወዱሎትም። ደህና ይዋሉ። Yaadditai gaafa teeleetti bilbilte teeleen akkasitti si arrabsu. Maana eeggata gaama. 2080 irratti akkas ta'a jechuudha teeleen. Haala amma deemaa jiru kanaani teeleen bakka akkasitti nama arrabsite jechuudha 2080 irratti. ግርማ ሞገስ ነሽ፣ እጹብ እጹብ ድንቅ ልጅ ነሽ፣ እጅግ ማራኪ የት ልብስን ውሃ አፍልተህ በፈላ ውሃ እንደገና አጥበህ በእጅ ብትሰቅለው ምንም ይቅርታ። Hiriyaa akkasiitiin irraa qabu. Dhugumattuu hiriyaa akkasiitiin irraa qabu. Yaaddiitaa itti ሰው ቺኪ ቡኬት si gastii በቃ isee gochuu fetteetii akkasitiin dubbisaaru kun dhugumatti iyyuu nama aarsa malee kan ammaa wal ajjeesuudha kan akkasii wal ajjeesuudha bakka walii dhiisuun sirrii miti hiriyaa akkasii sin irraa qabu maalumaafuu. እዩዬ ግን ምን ሆነሽ ነው የጠፋሽ? እንዴት እንደናፈቅሽኝ እራስሽ እኮ ጠፋሽ። ማዬ አሁን የማጠብሽ ቀልጂ። ውይ ደስ ሲል እንኳን ደስ አለሽ። አይ ማዬ ፀጉርሽ ያምራል፣ ግን ትንሽ እዚህ ጋር አልተለቀቅሽም አይደለ? አንቺ ራሱ ልብስሽ እንዴት አቦቱ ነው የሚያምረው። ቦንዳ ነዋ። ኧረ አይደለም አስመጥቼ ነው። የት ከድሬ? በጣም የነጣው እጅሽ እኮ ማሂ። ጊዜ ልስጥሽ እንዴ? አይ ችግር የለውም። አንቺ ራሱ ከንፈርሽ ትንሽ ሰንጠቅጠቅ ብላለች። የሆነ ነገር ተቀቢ። ዱርባ ሴት ነው ግን ትንሽ ዲስኮ ይመስላል በእውነት። አንቺ ራሱ ያንገትሽ artificial ነው። ትንሽ fade አድርጋለች። Kun akkatti warra durbaa wal faggoraa wal Kana warra durbaatiif dhiisna waan irraa taasifnu hin qabnu waan ta'eef warra durbaatiif dhiisna kana. Hordoftoota qophii onnachiisaa kun torban keessaa sa'aatii kana kan isiniif dhiyaatudha. Mee har'a immoo motivator tokko qabadhee isiniif dhiyaadha. Isaa wajjin turtii gaarii. Akkan namoota onnachiisuuf nama waamuu kee guddaa galatoomi. Yeroon milkaa'uu jalqabe keessatti otuun kufu jilbanna luqqee qeensi miilaa narraa dhufe. Akka nama kuwaasii sibiilaa taphatetti qeensi miilaa narraa dhufe siin jedha. Kanaafi yoo wanti si kuffisu dhufee gufadhuu kufi ofii keetii fedha keetiin ka'uu dhaabee milkaa'inni kufuu barbaada. Yoo ati kufte malee sin fudhatu milkaa'inni. Milkeessaanis akkasuma. Maraataadha kun. Obboleessa koo adeemuu barbaadde kufaa ka'e qeensi miillaa sirraa luqqa'uu qaba jilbisi luqqa'uu qaba addisi luqqa'uu qaba keessa beeku. Kanaafi qalliitti miti qoosaatti miti kan inni har'a dhumnee abbaa qabeenyaa taane amma bittoon kun birrii miiliyoonii 80n bitan. Isa Mansuur bittoon birrii miiliyoonii 1tiif jedhee TikTokii irraa mataan dhukkubsu miti miiliyoonii 80. Baajata waggaa kan biyya tokkooti. Birrii shittoon kun ittiin bitan. Egaa kanaaf dargaggoota wanta hin gorsuu dura rafuu qabu milkaa'uuf. Dura kufuu qabu milkaa'uuf. Miillaan adeemuu qabu. Ashaboo mataatti baachuu qabu. Ashaboo mataatti baatanii mataa irraa dhumuu qaba. Kana naa gorsi. Kana himi. Yaaddittay kufuu qabda. Milkaa'uudhaaf yooma kufuu baatte illee ofii keetii of kuffisu of gufattee kufuu qabda bakka milkaa'uudhaaf. Kun amaluma milkaa'uuti. Milkaa'uudhaaf waan nuti gochuu qabdudha. Ashaboo baattee mataa irraa dhumuu qaba. Motivator ajaa'ibaati kun. Dale arriba, Rebeca, pero cuidado. Ay, Dios mío santo. Me zumba el cerebelo. Rest in peace. Tokko waan jirtu lammaffaa nama hin taatu bakka jaartiinis hin duute lammaffaa nama hin taatu bakka kanarraa yoo hafte iyyuu nama hin taatu lammaffaa. Warreen viidiyoo kana ilaaltan hin dabarsinaa, like naaf godhaa. Keessumattuu haadha mucaa kan taatanii, an akkuma beekamu ispoortanyaadha. Mucaa baanneetu jirru nama tokko akkamitti dhoofnee ofirraa takalakkaluu dandeenya yookiin dhorkuu dandeenya isa jedhuu fi harka keenyarraa yookaan irree keenyarraa hin sassaabbanna. Sana booda harka keenya gara Waaqayyootti ol qabna. Harka keenya erga ol qabnee booda an dandeessin lolu Maraataadha kun. Kun natti toleera. Harka kee ol kaafattee Waaqa. Asis danda'u Waaqayyo si haalulu. Jibbita. Jibbita. Creativity jibbita bakka. Namni qoosuudhaaf waan inni fidu jibbita creativity. Hoo. ስልካችሁን የተጠነቀቃችሁ፣ ስልካችሁን የተጠነቀቃችሁ፣ ስልካችሁ Galaanyaatti yaaddee taatu akkasitiin nama of eeggadhaatti silkii keessan of eeggadhaatti tuma namatti himtu gaafa silkii kee harkaa dhabdu. Hattuu Finfinneeti kunis. ሞገሴ። Namatti tola dhugaa Rabbi. Wow. Kana waan baay'ee na barsiisa dhugaa dubbachuudhaaf. Yaa haadha, yaa eenyuun iyyuu namni haadha isaa jibbu hin jiru. Namni haadha isaa hin kabajne hin jiru, garuu bakka yaa time qabnutti haadha keenya kunuunsuun nurra jiraata. Yaa haadha keenyaaf iddoo kennuun nurra jiraata. Natti toleera namaalumaaf. Over here. Say no, I no, love nothing. you. Latinas. You love me? You love me? Guys, get online. Sin jaalladhattiin inni akka godhe. አንድ ያዛ ቅጦታል ሚኪ የሶስት ያዘ ሶስት ያዘ ሶስት ያዘ ዘራፍ እየዘራፍ ወንዱ ድብ ድብ ያለዋ እንደ በረዶ በልጅነቱ Farajii takka si fokkoruu yaaddeettaa. ተወዲያ ማዶ ያቺ መሬት ክንድማ አትሞላ በጉች እኮ ነው አርማ ሶላ ተልባ Fiiguu itti qabsiisuudhaaf seen. የደበጫው ልጅ አበለ ቅብዴ አበለ ቅብዴ አረረረረ አረረረ ዘራፍዬ ዘራፍ ወንዱ ሶስተኛ ሴት ሆነሽ። You are third my sweetheart wife. Wayyoo Ingiliffaa, wayyoo Ingiliffaa. The third one. Ingiliffa በቃ irra deemaa በቃ warra Bashaa irra deemaa jiru Ingiliffa lafa ቃለ lafa ጉባኤ kaanii irra deemaa እንይዛለን። ቃለ ጉባኤ ይያዛል። Gaaddeettaa isee waan isaan bilisan akkasii fokkoru fiiguuf isee TikTokii cuftee jechuudha. Warra fokkorsu warra soddaa fokkorsu warra soddaa gaaddeettaa gadhiistee baduudhaaf isee TikTokicha waan isaa siin beektu. Na jaallatte akkasitti fokkoruu yaaddeettaa nama leenca ajjeese wayii ta'e. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Goa. Nairobi, Mombasa, Nairobi. Sheekiin hojii. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Kun rakkina boroon nutti fidaarudha. Bakka boroo ilaaluun rakkina nutti fidaarudha. Kun kanaafuu ilaaluun keessan haa ta'u, gaafa laallattan garuu lafas laalladhaa. Akka namatti kana akka gudii hin taane. እሺ እንግዲህ ቤተ መንግስቱን የማስጎበኛችሁ እኔ ነኝ። እንግዲህ የቤተ መንግስት በኢትዮጵያን አቆጣጠር በ2014 ገደማ ነው የተገነባው። የዛሬ 1750 ዓመት በፊት ማለት ነው። እዚህ ጋር የምትመለከቱት ይሄ ማብሪያ ማጥፊያ በዛን ጊዜ አባቶቻችን ዝናብ ለማዝነብና ዝናብ ለማቆም የሚጠቀሙበት ቴክኖሎጂ ነው። ከዚህ ነገር ጋር በተያያዘ ድሮ አሉ ሱዳንና ግብጽ የሚባሉ ሀገራት ነበሩ። እኛ አልደረስንባቸውም፣ ግን እነሱ አሉ እንዲህ እንዲህ ሲያደርጋቸው አባቶቻችን አበሩት ዘነበ ይዟቸው ወቅ ያነሳል። አይ ቴክኖሎጂ። እሺ እዚህ ጋር ብንመለከተው ይህ መሳሪያ ደግሞ የድሮ መሪዎቻችን ህዝቡ ሲያምፅ ዝም ለማስባል የሚጠቀሙት መሳሪያ ነው ይላሉ። ሳክስፎን ይባላል። By the way እያያዛችሁ ስሙ፣ ሳክስፎን ይባላል። Musical ም governmental የሚሆን instrument ነበር። እንዴት ይጠቀሙት ማንም አያውቅም። ይንፉት፣ ያፍኑት፣ ይርገጡት፣ ይቀፉት የምናውቀው ታሪክ የለም። አይ ሳክስፎን። እሺ። Kun ashmuriidha. Namni galeef galeeraa fi saaksifoonitiin namni galeef galeeraa fi waan biraa haasa'uun barbaadu. Egaa daawwattoota keenya, viidiyoon har'aa qabannee dhufne kana fakkaata. Akka bohaartan akka bashannantan abdiin qaba. Egaa subscribe gochuun irraanfatina siin jedha, like, share gochuun isin dagatamu, akkasuma yaada nuuf kennuu barbaadan comment nu gochuudhaaf nuuf kaasiniin jenna. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinutti turtii gaarii. Yaayaa Tube.